5.2 Simple Machines at Home maashinoota sasalphoo mana keenyatti argaman jechuudha. At the end of this section you should be able to jedha. Egaa erga sectionii kana xumurree toopikii kana jechuudha. Waan nuti baruu qabnu asirratti nu kaa'eeti jira. List the different simple machine used at home. Egaa mana keessan keessatti maashinoota sasalphoo fayyadamtan tarreessaa isiniin jedha. Maashinoota garaagaraa ni jiru. Warreen kallattii jijjiiran ni jiru. Humna baay'isan ni jiru. Akkasumallee ispiidii nu baay'isan ni jiru. Isaan kana tarreessuu danda'uudha qabdu. Write the purpose of the listed simple machine. Egaa parpartii isaanii akkuma amma isiniin jedhe jechuudha. Parpartii isaanii humna baay'isu moo ispiidii baay'isu moo akkasumallee kallattii jijjiiru kan jedhu baruu danda'uudha qabdu jechuudha. Tokkoon tokkoon maashinii mana keessanitti argaman jechuudha. Activity yeroo laallu write the list of simple machines at home. Maal jedhaa? Mana keessan keessatti kan argaman jechuudha. Maashinoota sasalphoo mana keessan keessatti argaman tarreessaa jedha. Baay'ee isaa tarreessuu dandeessu. Fakkeenyaaf pool jechuu dandeessu asitti. Pool jechuu dandeessu. Asitti egaa function of the simple machine. Egaa asirratti bishaan boollaa keessaa yeroo bishaan baaftan puulii fayyadamuudhaan kan isin baaftan. Puulii fayyadamuudhaan inni maalidha jechuudha? Kallattii nu jijjiira. Puuliin jechuudha kallattii nu jijjiira. Faammoo iskiriiw jettanii barreessuu dandeessu. Iskiriiwun jechuudha mana keessanitti arguu dandeessu. Sireewwan garaagaraa irratti arguu dandeessu. Akkasumallee meeshaa tokko tokko irratti arguu dandeessu. Biloonii jechuudha. Wantoota adda addaa kan ittiin wal qabsiiftan, siree adda addaa kan ittiin wal qabsiisu jechuudha. Teessoowwan adda addaa irratti arguu dandeessu jechuudha biloonii. Isaan kun maashinoota sasalphoo mana keenyatti argaman jechuudha. Maaliif nu fayyadani? Wanta tokko ittiin wal qabsiisuuf mana keessanitti arguu dandeessu siree irratti jechuudha. Bilooniidhaan kan sireen wal qabatu jechuudha. Isaan kun faankishinoota isaaniiti jechuudha. Bilooniin fakkeenya simple maashiniiti jechuudha. Sadaffaas maal jechuu dandeessu? Fonqolcha barreessuu dandeessu. Isin baay'ee isaa tarreessuu dandeessu. Akka fakkeenyaatti isin fudhadhe malee hedduu isaa tarreessuu dandeessu waan mana keessanitti argaman jechuudha. Sadaffaa immoo maalaa jennu? Fonqolchaa jennu. Liiver. Fonqolcha jechuudha. Wanta ulfaataa wayii, objektii ulfaataa wayii sochoosuuf yookiin ol kaasuuf kan nu fayyadu jechuudha. Liiveriin jechuudha. Fakkeenyaaf dhagaa guddaa wayii fuutanii dhagaa guddaa kana dhagaa jedhaatii fudhadhaa. Kana ol kaasuuf giraamni isaa baay'ee guddaa osoo ta'e jechuudha. Kiloogiraama 200 ta'e jechuudha. Dhagaan kun harkaan kaasuuf baay'ee ulfaata. Yeroo kana maal goona? Fonqolcha fayyadamna. Fonqolcha waa biraa as jala keenye jechuudha. Waa biraa as jala keenyeet muka wayii fuunee jala galchinee jechuudha. Jala galchuudhaan bifa kanaatiin jechuudha. Akkatti jala galchuudhaan asii gadi dhiibna jechuudha. Asii gadi gaafa dhiibnu muka kana qabannee asii gadi gaafa dhiibnu dhagaan guddaan kun sochoosuu dandeenya jechuudha. Dhagaa guddaa kana sochoosuu dandeenya. Yeroo kana maal fayyadamna jechuudha? Fonqolcha fayyadamna. Fonqolchi immoo ishii kamidha? Kunee dhagaa ishii as jala jirtu kana jechuudha. Ishii xiqqoo kana. Humna xiqqoo irratti fayyadamneet humna xiqqoo irratti appilaayi goonee jechuudha. Kan nuti waan humna guddaa barbaachisu kana sochoosuu dandeenya jechuudha. Arfaffaa immoo maalaa jennu? Wheel and axle barreessuu dandeessu. Wheel and axle jechuu dandeessu. Arfaffaa kana jechuudha. Wheel and axle. Wheel and axle fakkeenya isaa maal laaluu dandeessu? Balbala
balbala akkasumallee maskootiiwwan garaagaraa ilaaluu dandeessu. Maskootiiwwan garaagaraa ilaaluu dandeessu. Balbalawwan garaagaraa irratti wiilii fi aaksiliin ni jira. Isaan kun fakkeenya simple maashinii mana keenyatti argamanii jechuudha. Wiilii fi ulee isaa isa jennu jechuudha. Wiilii fi ulee isaa fakkeenya isaati jechuudha. Balbala bifa salphaa ta'een akka nuti bannu nu gargaara jechuudha. Shanaffaa maal barreessuu dandeessu? Inclined plane barreessuu dandeessu. Inclined plane. Inclined plane jechuudha. Inclined plane objectii tokko karaa salphaa ta'een akka nuti ol kaafnu nu gargaara. Kan asii olii yeroo harkiftan karaa salphaa ta'een akka isin ol baaftan kan inni nu gargaaru. Kanaafuu humna baay'istuudha jennaan jechuudha. Inni jaaffaan wedge jechuu dandeessu. Wedge. Fakkeenyota wedgii ta'uu danda'an fakkeenyaaf kan akka haaduu ta'uu danda'a, kan akka qottoo ta'uu danda'a, kan akka dhagaraa ta'uu danda'an. Isaan kun fakkeenya simple maashinii mana keenya keessatti argamaniiti jechuudha. Maaliifii fakkeenyaaf haaduu otoo fudhattanii yeroo qullubbii kukutan humna salphaa fayyadamuudhaan kan nuti qullubbii sana adda baasuuf kan nuti ittiin hojjennu jechuudha. Maanni karaa salphaa ta'een kan nuti humna effartii irratti dalageessuudhaan jechuudha. Humna irratti dalageessuudhaan akka isaan adda bahan kan goone jechuudha objektiin. Qottoos fudhachuu dandeessu. Muka wayii adda baasuuf jechuudha. Qottoodha kan isin fayyadamtan. Qottoodhaan yeroo rukuttan maal ta'a mukti sun adda kan inni bahu yeroo sana adda baafnee waan jirruuf jechuudha. Karaa salphaa ta'een harka keenya yeroo fayyadamnu sun adda bahuudhaaf nutti ulfaata. Yeroo kana jechuudha karaa salphaa ta'een qottoon kun muka sun adda nuu baasaa jechuudha. Isaan kun fakkeenyota maashinoota salphoo mana keenyatti argamaniiti jechuudha. Collecting drawing and a picture of the simple machine you found outside your home in your community along a brief description of the function of the simple machine. Egaa baay'ee isaa tarreessuu dandeessu. Kan mana keessatti argaman, kan alatti argaman hedduu isaa tarreessuu dandeessu. Simple maashinoota jechuudha. Maaliif akka nu fayyadan? Akkamitti akka isaan nu fayyadan? Humna nuu baay'isu moo? Kallattii nu jijjiiru moo? Kan jiru hedduu isaa tarreessuu dandeessu as keessatti jechuudha. As keessatti hedduu isaa tarreessuu dandeessu. Faankishinoota isaa faana jechuudha. A simple machine is a device that helps reduce amount of effort required to do work. Maashinoonni sasalphoon dalagnu tokko karaa salphaa ta'een akka nuti hojjennu nu gargaaru jechuudha. They often change the direction or magnitude of efforts and offer mechanical advantage. Yeroo baay'ee jechuudha kallattii nu jijjiiru maashinoonni sasalphoon jechuudha. Humna nuu baay'isu akkasumallee hojii makaanikaalaa nu hojjetu jechuudha. Simple machines are seen as a building block of more complex machine. Maal jedhaa? Maashinoonni sasalphoon jechuudha. Maalis kan isaan uumanii walitti dabalamuudhaan complex maashinii kan isaan nuu kennan jechuudha. Fakkeenyaaf complex maashinii kan jennu baayiskilii fudhachuu dandeessu. Asirraa jechuudha. Fakkeenyaaf baayiskilii yeroo fudhattan walitti makamiinsa maashinoota sasalphooti jechuudha. Asirratti iskiriiw kan jennu kun maashinoota sasalphoodha. Simple maashinii jechuudha.
Pool inni jennu kunis maashinoota sasalphoodha. River inni jennu kun wheel and axle inni jennu kunis maashinoota sasalphoodha jechuudha. Walitti dabalamanii maaltu kennu? Complex maashinii nu kennu jechuudha. Walitti dabalamuudhaan complex maashinii kan isaan nu kennan jechuudha. Most of the machines you encountered in everyday life complex machine jedha. Yeroo baay'ee jechuudha. Complex maashinii nuti fayyadamnu jireenya keenya guyyaa guyyaa keessatti maalirraati kan isaan ijaaramanii? Simple maashinii irraati jechuudha. Baay'ee isaan ilaaluu dandeessu. Complex maashinii warreen ta'an yeroo adda babbaaftanii ilaaltan jechuudha. Complex maashinii kana jechuudha. Maalirraati kan isaan ijaaramanii? Tokkoon isaanii maal of keessaatti qabu jechuudha? Simple maashiniidha kan isaan of keessaa qaban. Konkolaataa ta'uu danda'a. Xiyyaara ta'uu danda'a. Akkasumallee doonii ta'uu danda'a. Isaan kun walitti makamuudhaan simple maashinoota garaagaraa walitti makamuudhaan complex maashinii kan isaan nu kennan jechuudha. Complex maashinoo isaan kana jechuudha. Kan akka puulii ta'uu danda'a. Kan akka wiilsii ta'uu danda'a. Leevarsii ta'uu danda'a. Weejii iskiriiyuu isaan kana walitti makuudhaan kan complex maashinii nu kennu jechuudha. Simple machines magnify or change the direction of force, making it easier to move, cut and bind object. Maal jedhaa? Maashinoota sasalphoon humna nu baay'isu jenneerra. Akkasumallee kallattii nu jijjiiru. Objektii tokko karaa salphaa ta'een sochoosuuf yookiin bakkaa sochoosuuf yookiin immoo ol kaasuuf kan itti fayyadamnudha jechuudha. Figure 5.4 shows some type of simple machines. Figure 5.4 yeroo ilaallu maashinoota sasalphoodha jechuudha. Maashinoota sasalphoo argina. Asirratti akkuma argitan hundi isaanii kun jechuudha. Maashinoota sasalphoodha jechuudha. Maashinoota sasalphoo muraasa asirratti ni argitu. Kanaatii ol baay'ee isaanii tarreessuu dandeessu warreen asirratti argaman ala jechuudha. Hedduu isaaniitu jiru. Isaan kun jechuudha maashinoota sasalphoo muraasadha jechuudha. Warra asirratti argitan kun. As we discussed in the previous section, a function of a simple machine is to change direction, multiplying a speed or distance, multiplying force. Maashinoota sasalphoon gaa faayidaa isaan nu kennan viidiyoo darbe keessatti waliin ilaalleeti turre. Maali kan isaan nuuf kennanii? Faayidaa isaan nu kennanii humna nu baay'isuu, akkasumallee ispiidii nu baay'isuu, kallattii nu jijjiiru. Kun asirratti isinii kaa'eeti jira. Kallattii nu jijjiiru, ispiidii nu baay'isuu, akkasumallee distaansii jechuudha. Humnas ni baay'isu jechuudha. Isaan kana faayidaan isaanii viidiyoo darbe keessattis ilaalleeti turre jechuudha. Taasudhaan activity 5.3 ilaallu. Does a machine multiply efforts and distance at the same time? Discuss in the group. Maal jedhaa? Maashinoonni yeroo takkatti al takkatti jechuudha. Al takkatti humnaa fi distaansii ni baay'isuu jedha. Yeroo tokkotti jechuudha. Humnaa fi distaansii ni baay'isuu jedha. Yeroo tokkotti humnaa fi distaansii nu baay'isuu hin danda'u. Fageenyaa fi humna yeroo tokkotti nu baay'isuu hin danda'an jechuudha. Konseptii yeroo ilaallu simple compound machines are said to be force multipliers when they enable us to lift big load by applying small effort. Maal jedhaa? Simple maashiniis haa ta'u, compound maashiniis haa ta'u, humna baay'iseera kan jennu yoo maal ta'edha? Looddii guddaa tokko jechuudha. Looddii guddaa tokko
humna xiqqoo irratti dalageessuudhaan yoo ol kaafne maal jedhama wanticha jechuudha. Maashinichi maal jennaani? Humna baay'istuudha jennaan jechuudha. Iffartii xiqqoo irratti dalageessuudhaan, humna xiqqoo irratti dalageessuudhaan ba'aa guddaa tokko yoo ol kaafne maal jennaan maashina sanaan? Humna baay'istuudha jennaan. Force multiplier jennaan jechuudha. Load is greater than effort. Ba'aan irra guddaa effortiiti jechuudha. Ba'aan irra guddaa humna nuti dalageessinuuti jechuudha. Simple or compound machines are said to be distance multipliers when they enable people to lift a load through a large distance by moving the effort through a small distance. Maal jedhaa? Maashiniin distance multiplieridha kan jennu. Simple machines ta'uu danda'u, compound machines ta'uu danda'u. Distance multiplieridha kan jennu yoo maal ta'edha? They enable people to lift a load through a large distance by moving the effort through a small distance. Kana jechuun loodiin jechuudha. Loodiin distaansii dheeraa yoo deeme akkasuma immoo effortiin immoo distaansii xiqqoo yoo deeme kanaan maal jennaani? Distance multiplieridha jennaan jechuudha. Distance multiplieridha. Fakkeenya distance multiplierii eenyudha jechuudha? Inclined planeidha. Inclined planein fakkeenya isaati jechuudha. Fakkeenya distance multiplieriiti. Egaa viidiyoon har'aaf qabadde kana fakkaata. Viidiyoo taanuun 5.3 simple machines at workplace kan jedhu waliin ilaalaa. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii jalatti naa barreessuu hin dagatinaa.